keessatti meeshaalee mekaanizeeshinii qonnaa adda addaa sanyii facaasuu fi tarreedhaan shoggoruuf yookiin immoo aramuuf fayyadan ilaalla. Biqiltuu tarreedhaan dhaabuu fi tarreedhaan aramuun maal akka ta'an akkasumas oomisha midhaan orgaanikii keessatti akkamitti akka itti fayyadaman ni ilaalla. Maashiniin sanyii sararaan facaastu maashinii sanyiiwwan sarara tokko keessattii fi sarara gidduutti addaan fageenya murtaa'e irratti facaasuuf qophaa'edha. Gosti maashinii kun keessumaa midhaan sararaa jedhamuun kan beekaman kan akka saliixaa, boqqolloo yookiin maashoo facaasuuf mijataadha. Fageenya sirriin tarreewwan gidduu jiru eeguun boodarra aramaa balleessuuf kaltiveeteriidhaan gidduu seenanii aramuuf ni hayyama. Bu'aan maashinii sararaan facaasuu faayidaa inni qabu keessaa inni tokko biqiltoonni walirraa fageenya gaarii yookiin immoo walirraa fageenya barbaachisu qabaatanii akka qilleensa akka gaariitti keessa deddeemuu fi aramaan garaa garaa illee akka keessatti hin biqille yookiin immoo dhukkubni garaa garaa akka keessatti hin dhalan wal hin horre ilbiisonni akka keessatti wal hin horre hin gargaara. Kun immoo dabalataan immoo maaliif fayyadaa? Sararaan illee aramuuf wanta sararaan faca'e tokko sararaan aramuuf hin salphata waan ta'eef sararaan aramuuf hin tolaa jechuudha. Inni sadaffaan biqilaa haalli biqilaan ittiin biqilu bifa wal fakkaataa waan ta'eef erga takkaa haamaaf ga'uu danda'a waan ta'eef maashinii sararaan facaasuu fayyadamuun bu'aa garaagaraa waan qabuuf sararaan facaasuun barbaachisaadha jechuudha. Tolee miidhaa maashina sararaan facaasuu fayyadamuun qabu keessaa miidhaalee xixiqqaa lama qaba. Isaanis inni tokko suuta deema yookiin immoo suuta facaasa waan ta'eef yeroo namatti fudhachuu danda'a. Yeroo manuwaal biroodkaastii yookiin immoo maashiniisa facaasu yeroo fayyadamnu jechuudha. Maashiniisa facaasu sararaan hin facaasne yeroo kompeerii goonu inni kun suuta facaasaa jechuudha. Inni biraan yoo maashiniin kunis hojii hojjechuu dadhabe nama sirreessu yookiin immoo ogeessa sirreessu cimaa barbaachisa waan ta'eef adjastii gochuun baay'ee ulfaata jechuudha. Haalli itti fayyadama gaarii ta'e biyyee laafaa walqixxaataa irratti facaasuu, qabiyyee jiidhinsa biyyee gadi fageenya seentimeetira muraasaa fi gufuuwwan akka dhagaa yookiin haftee biqiltoota dhedheeraan akka hin jirre mirkaneessuudha. Seetingiin tiraaktaraa maashinii sararaan facaastutti madaquu qaba. Addaan fageenyii fi bal'inni gommaa tiraaktaraa bakka sararawwan biqiltuun irratti facaatu wajjin wal simuu qaba. Kanaafuu tarreewwan biqiltuun irratti facaafamu kompaaktii ta'uu hin danda'u jechuudha. Maashinii sararaan facaastu tokko irra seetingii garaa garaatu jira. Opereeterichi yeroo fudhatee maashinicha sirnaan qopheessuu fi qulqullina hojii sanaa ilaaluu qaba. Jalqaba maashinichi lafa wajjin paralalii hojjechaa jiraachuu isaa mirkaneessaadha. Kana gochuufis fuula duraa irratti wanti addaa tokko dabalameera. Haala gaarii irra ga'uuf hidhaa gubbaa tiraaktaraa sirreessaadha. Gadi fageenya facaasuu sararawwan hundaaf sirreessaadha. Qorannoo gabaabaa jalqaba adeemsa maashinii booda gadi fageenya sanyii tarreen faca'ee tarree hundaaf madaala'a.